Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam yeroo qabbanni akkaan hammaate salaata xiqqoo as butan. Yeroo qabbanni akkaan oowwi akkaan hammaate salaata achisiisan, keessattuu salaata akka zuhurii Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Lammaffaa, yeroo qabbanaa namni harka isaatti qaffaazaa yoo qorri akkaan hammaate godhachuu ni danda'a. Shari'aan Islaamaa ni hayyamti. Sadaffaa, yeroo qabbanaa yeroo kaan afaanitti waan akka maaskii godhatuu, keessattuu salaata keessatti, shari'aan Islaamaa ni dhorka salaata keessatti. Namni afaan hidhatee salaatuu Rasuulli Rabbii dhorkanii jiran. Sababni isaa akka ati Qur'aana seeraan baaftee hin qaraane hidhiin keessa kaalamee waan jiruuf Qur'aana balleessita. Qur'aana keessatti Faatihaan salaata keessa bade taanaan salaanni kee subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun hin jiru. Garuu yeroo akkaan qorri hammaate qabbanaaf godhachuun rakkoon qabu, hamma danda'ame eeggataa jechuudha. Inni biraa, yeroo qabbanaa wanni akka janaabaa nama tuqun mala. Yeroo kamuu nama tuqa waan ta'eef, zaahira ta'e manaamaan ta'e, yeroo qabbanaa wanti akka janaabaa bishaan ilmi namaa irraa uumamu yoo namarraa bahee namni akka itti dhiqatu dhabe, qorra irraa yoo dhiqate immoo qorri sun akka isa miidhu, bishaan sun akka isa dararu beeki, tayamumaan salaatee yeroo qorri kun achi siqee aduun fa'a baate dhiqachuu ni danda'a. Gaaf tokko sahaabaa Amr bin Caas jedhamu Rasuulli Rabbii waraana gara 300 itti kennanii waraana wahiitiif erga Rasuulli Rabbii. Sahaabtichi kun waraana osoo deemu gammoojjii keessatti bakka wahii bosona keessa bulan. Bosona keessa bulanii dhuman. Akkamitti akkana dalaydaa osoo bishaan lagni nu jala jiru? Jennaan galanii Rasuula Rabbiitti himan. Salawaatu Rabbi salaamu alayhi. Rasuulli waaman. Maa akkana dalagdee jennaan, yaa Rasuulallah, Rabbiin Qur'aana keessatti walaa tulquu bi'aydiikum ila tahluka, lubbuu teessan fuutanii harkuma keessaniin balarra buusina, balaaf hin saaxilinaa, Rabbi Qur'aana keessatti dubbate, osoo gaafa san bishaan san dhiqadhe hin du'a jedhee Rasuula Rabbi. Inni akkas jennaan Rasuula Rabbii seeqatanii cal'isan. Seeqachuun ajaa'ibuudha. Cal'isuun ni ta'aadha. Riwaayaa biroo keessatti gaafsan osoo ibidda inni bobeesse aara samii keessa ol aaruuf jecha aduwwiin bakka waraanni kun jiru baruudhaan dhufanii rakkoo irra seensisuun mala jedha gabaasni garii akka dhufetti. Saniif yeroo qabbanaa namni yoo dhibeen maali mudannoon akka janaabaa isa tuqtu dhabe ta'e bishaan oowwisuun, waan bishaan oowwisu ta'e, keessatti amma warri magaalaa galu istoofii ta'e ibidda ta'e bobeessuun ni danda'a. Osoo bishaan oowwisuu danda'u namni, osoo carraa bishaan oowwisuu danda'u, keessatti yeroo ammaa fa'a maashina adda addaa jira, boombaa bifa lamaan oowwaa fi qorra lachuu ol bira qabu jira, yeroo ammaa beektan warri biyya gurguddatte keessa jirtan. Keessatti biyya keenya illee magaalaa gurguddaa namni jirtan beektan. Namni osoo san qabu tayammuma godhachuun shari'aa Islaamaatti dhorka. Namni bishaan san oowwisuu hin dandeenyee fi waan ittiin oowwisu hin qabne immoo tayammuma godhachuun danda'a yeroo qabbanaa kana jechuu, yoo bishaan qorraa inni dhiqatu sun isa miidhaa, qaama isaa dararaa kan beeku ta'e. Akkana lafa kaayan ulamaan Islaamaa. Akkasuma yeroo qabbanaa, yeroo roobni, yeroo qabbanaa kana roobatu hammaata. Roobatu biyya keessa deema. Roobni bakka garii ni hammaata, bakka garii ni salphata. Naannoo roobni itti hammaatu gaafa konkolaataa karaa itti cufee salaata dhaqqabuu nama dhorku jira. Dura dursoo roobni rahmata Rabbiiti. Rabbiin rooba maa'an mubaaraka, bishaan barakaa qabu samiirraa isinii buufna jedhe. Roobni qilleensaafis barakaa qaba. Qilleensa dhiqa, awwaara faalama qilleensaa, gaaziiwwanii fi faalamni adda addaa warshaa fi faabrikaan gurguddaa asii ol gadi dhiisu kana, waan konkolaatarraa, faabrikaa, warshaalee gurguddaarraa bahu kana roobatu dhiqa. Subhaana Rabbi. Roobni qulqulleessa. Lammaffaa, magaalaa guutuu ka dhiqu, baadiyyaa guutuu ka dhiqu, lafa najisoofte, lafa dhoqqoofte, lafa fokkatte dhiqee ka xaragee bareechu rooba. Lammaffaa, qaama ilma namaa kanaatiif roobni vaayitaamina qaba, albuuda qaba qaama namaa kanaaf roobni. Rabbiin maa'an mubaarakaa erga jedhe bishaan barakaa qaba. Inni biraa bishaan roobaa qaama gubbaa qofaa miti, hattaa qaama keessaatiif illee faayidaa qaba. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam wayita roobni roobu manarraa gadi utaalan. Garuu haga roobni hin roobin yoo duumessi dhufe Madiinaa irra hojii dhiisanii Rasuulli Rabbii ni cinqaman jette Aayishaan. Gabbahanii fa'aa ol deebi'an jette Rasuulli. Cinqamanii Rasuulli gabbahanii ol deebi'anii yeroo garii jilba kanaan fa'a lafarra dhaabbatanii akka rarrifatan Rasuulli Rabbii. Maali yaa Rasuula Rabbii jedhee gaaf tokko isaanii cinqaa wahii isaan fuularraa mul'annaan, wayita duumessi qilleensi isaa Madiinarra dhufu maa rifattan yaa Rasuula Rabbii jennaan, yoo Rabbii waan kana amma danfatti gadhiisee nu fixe beeynaa jedha Rasuulli Rabbii. Hagana tokko Rabbiin sodaatan. Subhaanallah. Hagana tokko Rasuulli Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Yeroo roobni roobee lafti qabbanooftu immoo, Allahumma sayyiban naafi'a, yaa Rabbi rooba nu fayyadu ka lafa hin miine ka nama hin miine nuu godhe jedha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kaana min caadatihi salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi, amala isaanii keessa Rasuulli wayita roobni samirraa gadi jalqabu mana keessa gadi utaalanii huccuu isaanii ofirraa fuudhan. Huccuu ofirraa ka mataa fuudhanii xiqqoo kanallee mul'isanii rooba ofitti gadi roobsan. Innahu hadiisu ahdin bi rabbihi. Roobni kun amma kalaqamee Rabbiin bira amma dhufaa jedhan. Amma Rabbi kalaqeedha Rasuulli. Barakaa qaba jechuu. Hatta Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma wa ardaahuma. Wayita roobni roobu meeshaa isaa garii gadi baasa jedhan. Waan uffatu garii fa'a. Gabbaasee rooba itti roobsedhan, barakaan samii itti na haa bu'uuf. Abdullah ibn Umar. Kanaaf ulamaan Islaamaa roobni tokkoffaa dhukkuba akka sihirii namni falfala qabu bishaan roobaa yoo dhiqate, bishaan roobaa yoo dhuge, bishaan roobaatiin uffata isaa yoo miiccate dhukkuba akka sihirii baasuu ni danda'a. Bi'iznillah, hayyama Rabbiitiin waan akka budaa, nama budaa qaama keessaa qabu. Nama dhukkuba akka sihirii, dhukkuba akka hisdii fa'a, hisdii namaa fa'a namni qabu rooba yoo dhiqate, rooba yoo dhuge keessaa qulqullaaha. Kama aftaa bidhaalika sheeka guddicha fatwa muftii addunyaa kanaa Ibnu Baaz fataawa isaanii keessan lafa kahanitti. Inni biraa ragaan kanaa gaafa lola Badrii roobni roobe. Halkan gaafa lola Badrii Rasuulli Rabbi lolaaf halkan Badriin bulan, kamsaa galgala Rasuulli Rabbi achi bulan san roobni roobe. Aayaa san keessatti qabxii faayidaa rooba halkan san roobuu Rasuulli Rabbiin Quraana keessatti wayita kaa'u lafa ويذهب عنكم رجس الشيطان، rijs wanta fokkata, sharri, shira, dhibee, dhukkuba shayxaanaallee qoma keessaa isin dhaquu dhiquu fi isinirraa oofuu fi wanni rooba kan isin roobeef jedhe Rabbi. Akka sodaan kaafiraa itti dhagahamee hin hollanne waraana keessatti, hatta laal gootummaa nama godha jechuudha roobni faayidaa isaa keessaa jechuudha. Kanaaf Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam wantoota bu'aa qaban keessatti waan akka beekumsaa, waan akka ilmii fa'a Rasuulli Rabbi roobaa wal fakkeessan. والسبب: مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم كمثل الغيث الكثير أصاب أرضا فكان منها. حديث غير حديث رسول ربي يرو دبة بريتشني حكمة في كيستي بلاغا قد sookuuf sorgoo Arabaa seer of keessatti ammatu jechuudha. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam itti dubbatan. مثل ما بعثني الله, fakkiin Rabbiin ana erge maaliin na erge? Rasuul Rabbi beekumsaa fi qajeelumaan na ergee jedhe. Qajeelumaa beekumsa adda baasan asitti Rasuulli. Namni marti qara'eef hin qajeelu, namni marti qara'uu dhabeedhaaf hin qajeelu, hin jallatu. Maaliif jennaan, ati mataan kee nama meeqa beeyta ka alifiin hin beeyne, ka Rabbiin bulu homa dhagaheen haga argeen kan qara'in jechuudha. Nama meeqa beeyta ati ka qara'ee jallate, jallinaan biyya fixe? Gandi hundi qaba, biyyi hundi qabdi, hin beeytu, maatii hunda keessa ciisu. Rasuulli Rabbii beekumsaa fi qajeeluma adda baasan.